Masjiidni Baytal Maqs ummaa Islaamatiif maalidha? Masjiidni Baytal Maqdas masjiida xiqqaa salaataf jecha Khaliifaa Muslima lammaffaa Umar ibnul Khaxxaabiin radiyallahu anhu ijaaramee fi Khaliifaa Muslimaa Umayyad Khaliifaa Abdul Maalikiin babal'ifamee ijaaramee ijaarsi isaa jaarraa 8ffaa bara 705tti xumurame yeroo ta'u, masjiidni kun bara 746tti balaa kirkira lafaatiin erga diigamee booda bara 754tti Khaliifaa Abbaasiid Khaliifaa Al-Mansuuriin lammata ijaarame. Dabalataanis bara 780tti bakka bu'aan Khaliifaa Al-Mansuurii Khaliif Mahadiidhaan irra deebi'uun ijaarame. Kana boodas yeroo lammaffaatiif balaa kirkira lafaa bara 1033tti muudateen masjiidni Al-Aqsaa qaamni irra guddaan miidhamee waggaa 2 booda Khaliifa Faaximidii kan ture Khaliif Ali Az-Zaahir bifa haarawaan masjiida Al-Aqsaa har'a iddoo kabajamtuu amma magaala Jerusalem masjiidni Al-Aqsaa dhaabbatu tanatti jaarsise. Kana booda garuu Khaliifonni Muslimaa hedduun midhaagina masjiida Al-Aqsaa daran hawwataa akka ta'u yaaduun keessa isaa alaaf gubbaa isaa midhaagsuuf minaara fi kan biraa tolchisiisaniifi. Kana booda bara 1099tti yeroo Kirusaderoonni masjiida Al-Aqsaa to'atan masjiida Al-Aqsaa masaraa mootummaa isaanii godhatanii itti fayyadamuu turan. Kana booda goonni Muslimaa Salahaddiin Al-Ayyuubii duula masjiid Al-Aqsaa walaba godhuuf waraana isaa kabajamaa sossoosuun bara 1187tti masjiida Al-Aqsaa kabajamaa to'annaa harka bulchiinsaa Kirusadoota jalaa walaba baasee booda jaarmayni masjiida Al-Aqsaa bifa haarawaan yeroo adda addatti Khaliifota Muslimaa hoggansa Ayyuubii, Mamluukota, Otoomaan Turkii fi hoggantoota Muslimaa olaanoo Joordaanin bifa haarawaan ijaarame. Yeroo ammaa ammoo magaalaan Jerusalem harka hoggansaa shororkeessitoota Yahuudota Israa'el harka jiraattus masjiidni Al-Aqsaa hoggansa walii mootummoota Filisxeenii fi Joordaan jala jira. Barbaachisummaa masjiida Al-Aqsaa. Galataaf faaruun daangaa hin qabne Rabbii ol taheef haa geessu. Rabbii tokkicha gabricha isaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amna halkaniitiin masjiida kabajamaa Masjid Al-Haram Makkaarraa gama masjiida kabajamaa Al-Aqsatti isa geesse. Waa badhaafamee nuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam aayaata keenya isa agarsiifne, barnoota gahas isa barsiifne, ragaalee fi.